Wi-Fi keessan yookaan daataan keessan yoo dadhabaate akkamiin jabeeffattani? Kan namoota tokko dadhabaadha Wi-Fi hin dalagu, isin immoo humnaan akka dalaskeeffattanu akka ariitiidhaan isiniif dalagu. Ammas akka yoo hin feene immoo akkuma kanatti yoo dhiifachuu feetan nafaana bu'aa isin agarsiisa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune mee gara barumsaatti isin dabarsaa. Barumsaatti isin dabarsuun tura kanneen nuti bikiyyaaf haaraa taatan yeroo isaaf jechuun sarchi godhaati. Bakka diimtuu kana tuqaa beel'aa ifa'uun bakka gama cinaatti dhuftu tuqaa ariitiin isin biraa ga'u. Haa ta'u malee warroonni gaafii nagaasaatan waa isaawaa maallaqa nyaatuu fi waan adda addaa aappii adda addaa nagaasaatan bilbila sagaleedhaan kaasu waa hedduu nagaasaatan bakka piroofaayilii keenya gad tuqaa bakka viidiyoo xiyyeetti qabe kana tuqaati viidiyoo ajila deemaa ilaalladhaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Namni tokko tokko osuma viidiyoo mangadhiisa jalatti naaf hin galle jedha. Sirrii hin laalle nama akkanaa sun barumsa dhimmarraan qabuun jedha. Egaa har'a barumsa keenya har'aatti yoo deebine siitingii keessa seenaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyya erga gara intanaa kana dhuftanii afwan isin agarsiisa erga gara siitingii dhuftanii amma isiniif hagalu suutaan isin agarsiisa. Yoo kana bakka geengoo kana hin qabne isiin kun ni jirti. Bakka hin xiyyatte qabe kana about pooniin kun ni jirti jechuudha. Bakka yookaan qubee ii akka afaan oromootiin kun ni jirti. Isii gad tuqxanii hoggatakkaaf ol harkisaa gama xarafaa irratti gara gadii kana irratti bakka gizee torba dhahaa wal duukaa. Takka lama sadii afur shan ja'a torba jedhaa gizee torba dhahaati. San booda hogga torba gizee dhooftanii kana isinii fida jechuudha. Bakka xiyyatti qabe kana isinii fida. Yoo kana hin qabaanne jechuudha. Hedduun keessa ni qaba jedhee yaada. Yoo kana qabaate amma akka keessatti wantoonni isinii sirreessu. San booda bakka tokko yaa'ani hogga tokko gacu kaasaati. Asirratti gala suutaan isiniif galuu qaba. Suutaan ol harkisa akkasitti. An akka isiniif galuufan suutumaan isin harkisaara kabajamtoota hordoftoota kiyya. Akka warra tiktook irratti hin dhaabbanneef hordoftooti goo warra tiktook yoo isin irratti dhaabbatessi gara intanaa haa deemuudhaan gara piroofaayilii tuqaa yuutuubii irratti ilaala. Garuu immoo asuma irratti suutaan ol harkiftanii ilaal. Suutaan akkas ol harkisaati. Bakka kana argaattan jedhee yaada bakka diimaa itti qabe kana asirra dhuftanii oon godhattani kana envelope wifi kana. Asirratti dhuftanii oon godhattanii kana banaa godhattanii kana jechuudhaan kiyya banaa jira amma yoo kana banaa gootan saffisaan isinii dalaga jechuudha kabajamtoota hordoftoota kiyya. Ammas immoo isaan gaara gubbaa kana bakka xiyya itti qabe kana bakka gaara gubbaa kanas oon gochuu qabdanii fakkeenyaaf yoo akkanatti jiraate akkas gochuu qabdanii banaa ta'uu qaba. Egaa barumsi keenya har'aa kana fakkaata. Kana booda saffisaan isiniif dalaga bilbilli keessan isiniin jechaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.